Guyyaan har'aa Janawaarii 21 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasuma karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadheetan jira. Kanneen akka Bahareen Diinaar, Oomaan Riyaal, Saawud Riyaal, Indihaan Roobbii, Kuweet Diinaar, Awustiraaliyaa Dolaar, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa Dolaar, Yuuroo, Kanaadaa Dolaarii fi kanneen kana fakkaatan qabadheetan isiniif dhiyaadheetan jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'eetu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii koo baga nagaadhaan gara chaanaalii koo kanaatti dhuftanii isiniin jedha. Warreen chaanaalii koo haaraa taatanii sabiskiraayibii gochuun maatii kootti dabalama. Akkasuma laayikii naaf gochuu hin dagatiina. Maateena taatanii kallattii hundumaan kan na jajjabeessaa jirtan immoo guddaa galatooma isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase kan jedhu waliin ilaala. Tolee kaa gamanumaanii yaada guyyaa har'aa ittiin oolee gamanumaan wal wajjiniin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 222 tuqaa saantiba 63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin immoo yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 66 sharafamaa ooleetii jira. Inni itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa Dolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 42 sharafamaa ooleetiin jira. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin immoo 107 tuqaa saantiba 57 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Paawusterlingiidha. Paawusterlingiin tokko 255 tuqaa saantiba 49 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa ammoo 198 tuqaa saantiba 88 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan tokko 128 tuqaa saantiba 39 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa ammoo Awustiraaliyaa Dolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 78 sharafamaa ooleetii jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaan Dolaarri tokko 191 tuqaa 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa daldala Itoophiyaa immoo 151 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetii jira karaa daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet Diinaarri tokko 619 tuqaa saantiba 86 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa ammoo Kuweet Diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 66 sharafamaa ooleetii jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diiraamni tokko 51 tuqaa saantiba 56 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa immoo 41 tuqaa saantiba 20 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaan Ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa immoo Indihaan Ruuppiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. Akkasuma inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii Riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 70 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaa ammoo 40 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan Riyaalli tokko 494 tuqaa saantiba 28 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar Riyaalli tokko 50 tuqaa 66 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan Diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 12 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen Diinaarri tokko 504 tuqaa saantiba
500.04 sharafamaa olee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shiqil tokko 4.050 sharafamaa oleeti ni jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaata. Yaadaaf gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Akkasuma obboloonni Beeruutiif Joordaanii jirtan immoo warri Beeruutii fi Joordaaniin jirtan immoo warri Joordaan doolaara isinii kennan Ameerikaa doolaariitiin qabadhaa isiniin jedha. Akkasuma warri Beeruutiin jirtanis Ameerikaa doolaaraatiin qabadhaa isiniin jedha. Guyyaan kun guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Shaaloom.